Firri gara firaa jennaan khalloon gama sa'aa ceete. Lammiin lammiif. Yaa lammii tantoo kottu siin baana, yaa lammii tantoo kottu siin baana, anaa si malee walii aana, koo waliif naana. Yaa lammii tantoo kottu siin baana, yaa lammii tantoo kottu siin baana, anaa si malee walii aana, koo waliif naana. Kabajamtoota ummata keenya, ummata keenya, ummata Oromoodha, ummata keenya qaqqaalii, arraan tana kunoo bootaan arraan tana isin agartan kun bootaa bareedduu fi jaallatamtuu, bootaa hawwii ummata keenyaa taate. Magaalaa keessaa, magaalaa Finfinneedha, irra qaalii magaalaadha. Hawaasa keenya kan naannoo Somaalee irraa buqqa'an, baqataa ta'anii duraanis biyya namaa keessa rakkachaa turan, kottaa isin abbaa biyyaati jechuudhaan dachii bareedduu, dachii buskuta fakkaattu tana, bootaa seena qabeettii fi bootaa akka ajaa'ibaa nama ajaa'ibsiiftu, uummanni keenya dhiiroo bootaa akkanaanuma harkataa jechuun sammuu teenya keessatti illee amanamaan turre. Arraan tana gammachuu gurguddaa nu dhaga'ama. Kunoo arra dirree tanarra jirra. Dirreen tun Laga Xaafoo, Laga Xaafoodha. Laga Xaafoo kana keessa bootaalee saayitii sadiitu jira kan obboleettiin teenya nuu kennite jechuudha. Obboleettiin teenya Caaltuu isaaniidha jechuudha. Bootaan tun bootaa duuba bootaalee jirtu keessa hedduu, bootaa hedduu das nama jettu, gandinis ganda haalaan das nama jedhu, dachiin isaatis hedduu das nama jettu jechuudha. Uummata keenya, hireen tun maybe hiree wanni jedhamtu yeroodhaa wajjin itti fayyadamuu feeti. Hawaasa keenyaaf hireen akkanaa tun argamuun, hawaasa keenya naannoo Somaalee irraa buqqaaniif bootaan akkanaa tun argamuun bootaa laaftuu ilaalamtuumi. Bootaan tun takkittiin 1.5 miliyoona olitti kan hisaabamtuudha, bootaan takkittiin dachiin qofti jechuudha. Kanaaf arraan tana keessummoota adda addaa qabadheetiin isiniif dhiyaadhee jira. Keessummoonni arraan tana isiniif dhiyaadhee jiru obboleessa keenya jaalatamaa fi qaalii Ustaaz Jamaal Aliyyi tii wajjin arraan tana mee inshaallah turtii isaa wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Gara dubbii isaattiin achi isin dabarsa. Obboleen keenya, baga Rabbiin fedhii isaatii fi murtii isaatiin lafa bareedduu buskuta fakkaattu tana biyya teenya handhuura Oromiyaa Finfinnee keessatti irra nu dhaabee, uummata keenyaaf, uummata keenya gad dhaabuudhaaf irra nu dhaabeen isiniin jaa. Hawaasa keenya, lafti isin laaltanii gartan mirgaa bitaa kiyyaa mul'attu tun, duubaan mirgaa bitaa mul'attu tun, lafa warri uummata keenya buqqaasirraa buqqifame ta'uudha wajjiin, wanni akkaan nama dhagayamuu qabu, biyya teenya tana keessatti wanni akkaan qaaliidha, akkaan darajaa qabu, kan bu'aa qabu lafa ta'uudha. Lafti teenya lafee teenya, uummata keenya lafa tanarra finnee gad dhaabuu jechuun namni hin beekne har'a kan jiru natti hin fakkaatu. Akka itti himanillee nama dhiba. Yeroon takka yeroo akkanuma siyaasaa olola afaaniin oofanii, yeroon takka yeroo hojiiti. Yeroon arraan tana jirru tun siyaasaa goggoyduu osoo hin ta'in, siyaasaan nyaata namaan taatu, jireenya namaan taatu, yeroo namni hojjetee hojiidhaanis nama agarsiisu. Kunoo lafti tun hawaasa keenyaaf fuudhamtee jirti. Hawaasa keenya mana ammaaf haga dandeettii teenyaatti irra dhaabnee, booda isaan irra gad dhaabbatanii irra qubsiisuu deemna. Waan kanarratti namuu humna teessaniin akka nu cinaa dhaabbattaniin isiniin jaa. Rakkoo hawaasa keenyaa ni beeytan. Gaaf tokko jaldeessi beeyta qoreen mataarraa haatee ilaa hanga miilaa fixxe gaa walleen osoo waa dheessuutiin si'a, waatu jala jiraan si'a. Achi nama fiigaa dhufee qoreen irraa guuraa dhaa jennaan, duuba bakka hunda si jirti, tamsi irraa guuraa jennaan, bakkuma gad ta'aniin tan irraa bubuqqisaa, hogguun gad taa'e taan anuuf irraa hin bubuqqisaa jeejaan. Hawaasni keenya ma'anatti akkas isiniin ja'aa jira. Bakkuma inni gad taa'u tana qoree irraa buqqisaa, haa gad taa'u. Hoggaa gad taa'e inni nuu ta'an ta mataa, ta mudhii, ta harkaa, ta miilaa ofirraa buqqisaa. Kanaaf warri sagalee tiyya tana dhageessan, viidiyoo kana daawwattan hundi keessanuu akka qooda irraa fudhataniin isiniin ja'a. Gabaabdutti hawaasni keenya immoo wanni isiniin ja'aa jiru, warri buqqaasan sun, warri buqqaasee nama buqqee nama buqqaase sun, warri isaan buqqaase ofirraa buqqise sun akka jechaa jiran, qaama mootummaatis gariirra laallee jirraa, garii laalleefi jirraa, ummata islaamaatis garii laalleefi jirraa, gariirra laallee jirraa, akkasuma hawaasa waliigalatti akka har'a laalluu fi kan laalluuf hin jiraanne isiniin jaa. Gabaabdumatti galatoomaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.